Keellaa hamaa nabiin keenya Muhammad jee sallallahu alaihi wasallam fitnatu ummatii annisaa. Fitnaan ummatni kiyya itti kufuu taa'u keellaan inni itti fashaluu taa'u Asii galee. Ani ijoollee tiyyallee mufachiisuu hin fedhu. Ijoollee dubraan qabaa. Dubra mufachiisuu hin fedhu. Akkana dubbiin duuba. Waan hamtuutu harkaa nu qaba. Wallaahi irra hamtuu yerooti. Ijoollee tiyya Rabbiitu carraa keessa yeroo tana keessa godhe Rabbummaan tokkichi sun isin haa gargaaru. Aamin jettan moo lamiin jettan? Namni gariin ban lamiin jechuullee hattuu Rabbi haa dha'u jedhanii gaafatu wadaanyi abaaree jedhan duuba. Rabbi hattuu tana isii haa balleessu. Rabbi aamin. Aamin numa dawa jaan tokkummoo edaa hattumaa as jira lamin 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 jaan. Garoo garaa amma isin aamin jettan moo lamin jettan? Rabbiin nabi Ibraahim ibidda keessaa baase. Ibidda badiidhaa kanarraa Rabbi nagaa isin haa godhu. Rabbiin nabi Yuunus Mowjii bahar keessaa baase. Mowjii ma'siyaa kana keessaa Rabbi isin haa baasu. Biyya UKtti ijoollee akkanaa dura taa'e baqataadha. Garam gorraa. Garam gorraa ni beektaa? Hin beektu. Baqataa garam gorra jiru ka dachiin itti bariite kanan akkana fuula dura taa'e. Baqataa Liibiyaa fi namni saddeettan biraa dhumee ka tokko bahe. Nama biyya gadiiti nama sanii wajjin taa'e fuula ijoollee sanii dura. Joolle amma isin bahar rabbi isin baaseemi ee obboleeyyan keenya isin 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 biraa dhumanii isin bahar ceetaniimi ee Maarree bahar ati ceete sanirra bahar ati seente kanaa irra hamaadha. Kana keessaa Rabbi si haa baasu. San markabaan baata. Bahar amma ati seente kun immoo bahar ma'asiyaa kan qeensarraa ilaa rifeensaa kun bahar kanaatu irra hamaadha. Kana Rabbi isin haa baasu hin jeen. Ijoollee sanii. Atillee Rabbi si haa lagu duuba. Dullatti dhaabbattee attayyaata qaraate. Salaata jirtii beek. Attayyaata dhaabbatanii qarani. Dullatti attayyaata dhaabbattee qaraate miciyyoon xiqqoon isiin akkoo taatuuf as taa'u jirti. Yaa ayyo guddoo akkoo waan silaa taa'anii qara'an dhaabbata qaraate Hoggaa teeyse wama ati qaraatun si eega jette. Takkaa kitaaba kana dhageesse. Yaa ummaa waan silaa namni taa'ee qara'u ati dhaabbattee qaraate. Hoggaa gatteeyse wahuma ati qaraatun si laala jette. Nuti bara akka islaamatti waan alatti hojjennu qabna waan manatti hojjennu qabna. Aalama rakishe Ka kabajaa rakisheesse. Hayaa fi kabajaa rakisheesse. Ulfina rakisheesse. Dargaggeessa rakisheesse. Dubartii rakisheesse. Aalama sanii wajji deemnee kabajaa rakisheessuun hojii teenyaa miti. Aalama dardarummaa waan rabbi jibbu keessatti fixuu sagantaa kaayate. Ittin fayyadadha jee. Aalama shamarrummaa waan rabbi jibbu keessatti fixuu sagantaa kaayate. Aalama bakka irraa ka'ee fi bakka itti deemu addan beekin ka jiruu duniyaa qofa filate. Ka waan aakhiraa ji'utti hin amanne, ka nabiitti hin beeyne, ka nabi Muhammad hin beeyne, ka rabbi hin beeyne. Aalama san wajji salfiin seeniin baabaa kiyya. Bakkan jarri sun dhaabbate hin dhaabbatin. Salfii barnootaa nama hunda wajji seena. Qad alima kullu unaasin mashrabahum. Namuu bakka irraa dhugu beeka, bakka irraa waraabbatu beeka. Kaaffee teetuu ni beeytee kaan maaliif wallaalta? Maa namuma kaaffee qofa, kaaffee qoonqoo qofa nama beeku maaliif taate hoo? Nama kaayoo isaa beeku yoo maan ta'in. Maaliif kaaffeen adda si qabde mataa? Mee wama kanaa himi mee. Maaliif kaaffeen mataa adda si qabdee hin jedhe. Hogga dhufe namuu kaaffee isaa duratti maa sallafe? Maaliif? Maaliif hin jedhe mee nam tokko kanaa jedhe. Maaliif jiran? Nyaata san ani nyaadhu akkana bokkadaami nyaanni an nyaadhu kana jechuutu mataa adda nu qabeemi. Akkasuma bokkadaami. Wanni hundi akkasuma jirti diin dheeraan kuni biddeenni mataa adda nu qabee amantii maaliif duuba adda na qabuu dadhabde duuba. Salfii biddeenaa bareechee salfii akhlaaqa fi naamusaa maaliif hin bareechuu dadhabe hoo? Eessa gurte kaayoon? Kaayoon boruu eessa kutte? Eessa kute ulfinni? Eessa kute dhaamni, dhaamsi Nabii keenya Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Aalama aboo sijaaraa yoo dhugan somba nama ajjeefti. Dhugaatiin alkool wanni jedhan kun illee qaama namaa miiti. Dhiisaa tana eenyuun nu qaraasisu jira? Eenyu nu qaraasisu jira? Warruma balaas nu qaraasiseetu kanas nu qaraasisu jiraami? Ka balaa irraa qara'an. Manuma teenyee qara'an takkaa darasallee hin taaneef manuma teenyee darasaa ta'an nun beekan isaan hin beeynu duuba. Ghazuul fikri jedhanii lola sammuun nu duulame. Deeraa keessaa gad dhawamne. Namni alaa ol dhawame bar hanga fedhe illee ofirraa tiitifata. Namni deeraa booroo gad dhawame immoo irra caphaan namaa nama saniin irra fashalaan namaa. Nuti booroo gad dhawamne. Qaanaan nu dhawe. Qaanyiin nu dhawe. Filmiin manaa gad nu dhawe. Chaanaala adda addaa haa shiifa yaafate. Santu manaa gad nu dhawe. Oduu quba qaban as duubaa nu dhawe duuba. Asiin kufne. Namni asiin kufu irra hamaan namaa duniyaa kanatti nama asiin kufne. Ni diigamne. Ka'su wagaaniya akkana jee portokaalaatul yahuud jedhanii dur Warri akka biddeena nuu bilcheessan kanatti, akka nuu xabbasan kanatti jiruu nuti jiraannu tana nuu xabbase. Marqee nu dura kaaye. Nuti bar maankoo fudhannee itti seennee bar jiruu dhiiran marqee bar. Dhiiran marqee nu dura kaaye. Akka ofii fedhetti marqe. Naafi ati maankumaan kafuunuu agarre. Ka'su wagaaniyaa. Geeba khamrii tokko. Walliftuu yooauu weeddiftuu takkaatu ummata Muhammad diiguuf santu irra gaya waan madaafni kumni tokko hin dalayne jedhe. Ummanni kun ummata madaafni deebisuumi. Ummanni ummata du'a hajaa qabuumi. Khamrii fi walliftuu fi wallee fi waan isa kanatti banaa jedhan kanaatu irra gaya jedhan walliftuu takkaa fi geeba tokko. Sijaaraa takka bitaani mirgallee hin dhugani beeka. Hidhiillee inni jallatin sa hoggasan. Ee miskiina wallaahi. Wa ashaabu shimaali maa ashaabu shimaal. Hin baratin kana. Tun rakisha tun qaraatii seenutti naa jamtu. Yuunivarsiitii dhufutti naa jamtu sana. Ganda keenyaa jira bakki itti na barsee tana naa si geessi. Yoo ka tana baruu deemtaate yoo jimaa baruu deemte yoo tana baruu deemte yoo kana baruu deemte anaa si geessi bakka itti qaraate. Ganda kashalabbeetu jira ganda keenya. Ganda san dhageechuma qara maal maal rakkoo qaba kun waan laffaatee as yuunivarsiitii dhuftee asii barattaa kana. Kana kanaaf dhufte maal kanaa dhufte kana ganda keenya hin dheeytu inni biraa beekamaa san. Maal maal kun kun waan as dhufaniif qaba. Kanaan natti hin galiin. Kanaan natti hin galiin. Kanaan natti hin galiin. Hin fedhu ani. Hin galiiniin kan abbaa keetiitiin. Nama cawaa ta'ii gali, nama kabajamaa ta'ii gali. Uf kabajii kabajami. Oromiyaa si eeggata haadha abbaa qofaa mi. Maali dhagaa matarra si kaayanii ati bakka xaqlaa ministeera san hin dhaytu. Namticha gaafa Haile Sillaasee mucaa tokko du'aayii godhe jaarsi qama'ee lulluuqatee quufee mucaan ni kaaddame. Akkana sii haa godhu. Aamiin. Akkana sii haa godhu. Aamiin. Akkana sii haa godhu. Aamiin. Waa hunda jee jaarsi aboo algaa Hayila Sillaasee sanillee si haa dhaalchisu jedhu. Namni bar wadaan jee mirqaane wata kan sodaatu. Algaa Hayila Sillaasee sanillee si haa dhaalchisu. Hogga jaarsi jee Tokko immoo warra gommaa hafuura irraa baasu santu as taa'u jira. Mucaan kun qalbiin qabu eegi tanallee aamin ja'a jechuudha. Gara gara ee miskiina wallah. Mucaan kun qalbiin qabu siree Haile Sillaasee tanallee aamin ja'a eegi jechuudha. Akkas hin ta'in baabaa kiyya. Akkas hin ta'in. Irra hedduun nama fashalee yaada isaatu isa fashalse. Ilaalcha isaatu isa fashalte. Irra hedduu gariin ammoo qadara rabbiiti. Gariin qooda rabbiiti. Gariin ammoo yaada isaati. Namni geebarraa irruu fedhu, birciqqorraa irruu fedhu, guddoon guutuun naan hin maltu juu akkamii argataa silaa? Wa innamaa likulli imri'in maa nawaa ja'a kitaabni ani itti amanu. Ilmi namaa waanuma niyyate argata jedha. Warri alkool nama miidha jee, sijaaraan somba namaa miiti jee, jarri waan jeen dhageessee? Jarri ki jee, maal silaa somba fayyaa qabuun du'ee wanni biyyeetti awwaaluun maal haa dhumuu jeetu. Itti fayyadadhee akka huccuu fixanitti fixuun qabaa jee bara. Maali silaa sombi somba fayyaa qabu, onnee fayyaa qabdu, kalee fayyaa qabduun du'ee maaliif biyyeen nyaatti? Itti dalagadhee fixuun qabaa jedhe. Akkas jee bar jara sani. Jarri nuti akka waan quraana samii bu'ee nuuf fakkaatu sun. Ah, wayi waan keessan beekne akka isin itti ajaa'ibaa ta'u. Ah. Ganda san magaalaa gurguddoo duniyaa lakkaawan kun aniin nooyi fi yeesii malee hin beeyne. Thank you jechuu malee hin beeyne. Ganda san hunda keessan dhaabbadhee beeka. Hoggan haasawan amma manaaman haasawan seentu. Akkasi beeki baabaa kiyya. Afaan English 4 moo 3n keessaa beeka. Kana karaa. No, yes, thank you. Thank you kan afaan hin fedha. Thank you tun meeshaa teenya tanu jalaa badde jeetin qabadhe. Nama galatoomiin hin qabne nyaachifta galatoomiin hin jiru uwwifta galatoomiin hin jiru. Sorry ammas sorry. Thank you fi sorry na biratti wanni akkasi qaalee hin jiru. Hawaasni kiyya khaaddamee khaaddamee thank you dhabe. Haati manaa quncaatee affeeltee bilcheessitee thank you dhabde. Dogoggorri meeqa irratti dalagamee sorry nama jiruun dhabde. Dubbii laafaadhaa kun. Meeshaa teenya nu jalaa badde. Silaa namni bakka argee qabatuu qaba waan san. Kanuman hangas beekuun miskiina. Ganda san hedduu magaalaa isaa keessa dhaabbadhe. Hin himu jiru. Waan hin qara illeem nama hedduu akkas hin qara'u illeemi. Gandi arkaanul islaam si fakkaatu sun kana. Dhuga namni gad bobba'ee hojii argatu masruufa argatee galu saniin garaagarummaa qaba. Hammanuma kana qofa waan rabbiin agarsiisirraatu. Hammana qofa gabbootee bobbaatee hojii argattee dalagattee galu waan nyaattu argatu jechuudha. Waan hortuumi kanas of bira katabi guyyaa tokko ni agarta. Horuu fi nyaataaf dalaguuf horuuf dalaguun adda addaa beeku. Nyaataaf waan afaanirraa harkaa fi afaan jidduu jechuudha. Nama hedduun na kijibisuu danda'a. Nama hedduun na laaluu danda'a. Ammalee nama hedduun na laalaa jiraachuun mala. Namoonni tokko tokko akka harree adiitti numa milkaawa yoo baharitti darbite illee ni milkaawa sun. Bishaanitti illee yoo darbite ni milkaawa. Ba'uudhaan milkaawa. Sanuma laalanii umrii umrii hawaasni kiyya lammiin kiyya dargaggeessi akkanaa kun biyya Arabatti dhume amata 20 fi 30 irraatiin akkana taa'ee iyyuu turetu. Guyyaa tokko mallisoo maqaaqammoo maal jawwan tokko yoo nuti waan kana hin dalayne amiinni kijiba naan ja'an jeen. Yoo ummata kana nuti deebifnee guyyaa tokko qalasaa fi sahanaa gandarraa guurreen qubsiifne kijibaa naan ja'an jeen. Amma maaltu nu mudate? Maaltu nu mudateen siin jee? Irra hawaasa keenyarraa ka kasaare hawaasa biyya Arabaa dhaqee duuba. Hawaasni biyya faranjii gore qonqollee ta'u ni argate. Gariilleen diin dhabe malee jiruu hin dhabne duuba. Gariin ammoo diinii fi jirullee wajji hirkate duuba. Halachuu dhabe. Biyya Jiddaatti muhaadaraa takka godhee ture. Yaaboo isin. Hawaasa maali haasawni sun hawaasa keenya ka dhiha baqatee fi ka baha baqate walitti qindeesse. Hawaasni lamaan kun maal fakkaata waan jiru. Kamtu irra milkaawutti dhiyaata kaju. Harka 90 ol. Kuni qaraatuma sudeeysiisan ta ufii seetu. Azaanuma makkaa san ka ufii seetu. Kanuma kanaaf fooquma babbareedduu arabaa san ta ufii seetu. Akka ijoolleen qaraasifan qaraatiin akka rabbi beeku jirti. Lachuu dhabeen tun amma ittiin farrise moo dhugaadha moo nu mudate maal? Maaltu nu mudateen siin jee amma? Sanumaan nu mudate. Bobbaan badin. Bobbaa gala rabbi si haa tolchu duuba. Bobbaa gala si haa tolchu. Naa jabaadhu duuba. Mudhii naa jabeessi duuba. Shariika sharrii natti hin sharrakin adaraa duuba. Baaraga dammaqa hin se'in araadummaa sitti hin fakkaatin. Fashalli milkii sitti hin fakkaatin. Namni irra guddaan yaada isaa baakkeeta sijaaraa as kaayatuu ta'a. Intala namaa takka harkaan qabee deemuun taate. Taacoroo takka tarraa guuranillee ija nama huqqiftu feestaala keessattillee deemee laaluu taate. Jiruun hammanuma taate jiruu fashalaatii beekitu. Jiruu fashalaati. Yogga wajji qaraanu dhiira qofaami kaas dhufe dubras ni ergine duuba. Kanuma kalaami dhiira qofaami dubras ergine duuba. Dubra manaa haati gabba'uu hin taane anaa jimmarraa deemu wal qixxee mana nyaataa taa'u. Ijoolleen jimma yaatu qaraatiif. Ijoolleen haarawni mana sanii ol naqamte duuba. Ijoollee biyyaan itti dhaladhe irraa dhufte duuba. Hin beeku laakiin ani biyyuma baharraa dhufte ijoolleen duuba. Dardara nama sadii wajjiini intalti dubraa xiqqoon umriin sii amata 18 biran dabriin ta fuula keessa yoo laal nama rifachiiftu. Tanaatu wajji deema. Kanuma laalee waan ijoollee wallaalee boo Miyyoo tana jabeessaa jeen duuba. Waraabessumatti foon fe'ee beeka ani hoggana akkana ju'amu. Mee mee kanatti dhaamtaati. Aadaa Oromootti konfoleessatti mana dhaammatanii bar. Hoggaa imaluu jaarsi nama bultii qabuun aboo qe'ee nuu laalaa jaa malee dargaggeessatti hin dhaama qe'eedhaa bar. Hin beektu ati aadaa kana. Waan ijju godhu wallaalee jaruma sanitti intala dhaabe nyaatarraa kafalee yoo xiqqishuma garaa naa laafan jee nyaatarraa kafalee yaaboo hadaraa miyyoo tana yaaboo hadaraa. Ani akka abbaa ilmoo tokkotti waan akkas hin rifachiisu nagarre. Waraabessatti foon feene duuba. Hunda wajji isin ergine baabaa keenya. Dubbiin dubbii jabaa beekitu. Hattuu tokko waa hatee boolisni qabee deeman. Tumaadha. Oduma deeman mana tokko ka hulaa banaa dhufan. Gandi Mee namni sootii deebisu. Warri manaa mee namni sootii deebisu. Namni mana hin jiru edaa hulaan bana. Maal jee hattichi? Kunoo akka rabbi sitti haa agarsiisu yaa boolisa. Akkana faa mana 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 banaa dhiisanii maqaa nu balleessan jedhe. Akkana godhaame. Yaa boolis kunoo rabbi si haa agarsiisu jedhe. Ma akkanatti mana banaa dhiisanii hattuu waa fuudhe jedhanii maqaa nu balleessan. Isin wajji ergine duuba. Maqaa isin balleessine. Akkam goona? Rabbi si haa tiisu. Waa sillee gorsutti hin jiru an sittin alaan alu jira akka abbaa ijoolleetti duuba. Wama ta'e illee hin beeku an amma gonsi akkana jiru kana akka abbaa ijoolleetiin sitti alaan alu jira. Alaan ala malee nama gorsuudhaami. Alaan alutti hin jiran. Nama isin leeccalloo teessan na jirtu. Nama waa'een keessan na yaachisu akka abbaa tokkotti. Akkanumatti alaan ala. Alaan ala hunduu. Ammoo diinilleen isin eeggata. Rabbilleen diinif isin eegaa jira. Akka duniyaafillee taanu, akka Rabbiifillee taanu, akka diinifillee taanu. Diinitti harka naa maradhaa bakka jirtanisi duuba. Jam'aa muslimaa warra kheyri irratti tattaaffii godhu wajjiin naa jiraadha naa obsa amatuma 4 5 kha irraa olii torbaami san rabbi sabrii isaa haa kennu guyyaa ati galte immoo anaa si fuusa intala abbaa fedhe biyya abbaa feetee jiraattu telefoona bilbil anaa si fuusa intaluma dachii tanarraa Intala abalu itti ja'an. Dhugumaa beek. Dhiira dubra naa ta'e. Dhiira dubra ni beektaa? Dhiira dubra jechuun akkam? Dhiira dubra takka gartee obbo Aaddee. Kanuma kanaaf obbo Aaddee beektaa? Dhiira dubra jechuun nama kofoo isaa mana fincaanitti malee takkaan hiikkatiniitu. Dhiira dubra akkasii yoo taate anaa si fuusa. Yoo carraa kee ta'ee karaa an jiru kana faa gad galte nama amiin ja'an maqaa beekan bira galte anaa si fuusa. Na duraa rakishtee ufin rakisheessin baabaa. Guddaafaa taatee guddaafaa of hin godhin duuba. Waan hin bakka hin taane hin mul'atin, bakka sin fakkaanne hin mul'atin, nama hin fakkaanne wajjin mul'atin, waan hin fakkaanne hin hojjetin. Takka dhaamsa kana dhageesse? Bakka sin fakkaanne hin dhaabbatin. Nama sin fakkaanne wajjin dhaabbatin. Hujii sin fakkaanne hin hojjetin. Hanguma kana naa eeynan milkooyte. Qaraatii atuu itti korma atuu itti qoricha du. Kanuma kanaame waan qaraatii atuu itti qorichaan jee. Atuu itti dhiira tana. Akka gootu si beekan san sitti dhibu li'anna huree ani hin qaraane. Nama nooyi fi yes qofa beeku. Kanuma kanaame kanaa gurratti dhagaye. Faraqaa tiyyaa na dabre gaaf tokko osoo hin deemu mee xiqqoo asi gurra haasi buutu. Nama akka amantii fakkaatu kana migirishiinni biyya hundaatu hogga inni achii as ba'e hidhii mimmi'eeffata. Jee. Ka gaarii qorachuudhaaf. Warra qoratuudhaaf lakkoysa kennaniifi achi kaayan keessan ta'en kana suuta nama ummata rasuul dabarsinee kana warra kanatti deebina jedhanii. Sii galee haasofni kiyya? Dubbiin isaanii suuta qoratuu waan haajamuuf ummata rasuul kaa dhawaniifi dabarsan. San kun xiqqoo hasii ta'u fudhadhu gatillee hin kafaltu. Number 5 jedhanii dadhabanii namni na biraa dhufe. Namni hoggaa na biraa dhufe booda gaa dirqama namni eega dhume maal ree anumaa itti aanaami. Gama booda diiniin dura bahee beek. Boodan dura bahuu jirti. Dhiirarraa waatu dhiira yaa boota raaree mana goote. Dhiirarraa waatu dhiira. Booda number 5 isaan qabadhee godhan dhufu namtichi mataa qabate duuba. Akka waan naa yaaddaween beeke duuba. Afaan illee turjumaana naa fidanii waliin beeynu duuba. Ni feeta akkas ta'u? Akkas ta'uu ni feetaan siin jee. Guyyaan dura galeen Ameerikaan baanan tanumaa kaasee jan takka dhageesse? Mee namni Ameerikaan baanan tanumaa jechuu dhagaye kaasete? Mee sheekii ati tokkichumallee haa ol qabi mee atumti namni hin jiru mee ol dheerisse ati. Haa mee Ameerikaan baanan tanumaa kaasee jiru eenyu dhagaye? Ani guyyaa saniin dhaamsa dabarse duuba. Waa hunda waan jiru. Ittiin komatamee hoggaa sichi deebi'u namoonni gariin na durallee dhaabbate warri akka dhaaba dhaaba waan jedhan takkaa jiraami. Oromoo arrabse jedhanii qoonqoof biyyaa baatan nuun je'e nuti immoo rakkoon tanya rakkoo siyaasati yoo namtichi sun arra booda asitti deebi'e timaantimii fi killee matarra cabsina jedhan. Ani bara lama booda deebi'ee ammas duuba. Duuba saniif isin abdataa jirra. Bakka naan number 5 wallaale san gartee. Bakka san qoybitaaf si eeggatu jira an. An. Kanuma kanaami. Namni amma sanii eeggatan yeroo tam waan hin taane wajji deemee waan hin taane hojjetee bakka hin taane dhaabbata. Waan hin taane hojjeta. Ni qabaa yeroo itti. Yeroo itti hin qabu ka abbaan kee nambara wallaale. Abbaa keetiin nambara wallaalee bara. Mee namni amma isin keessaa ijoollee obboleeyyan sarraa namni amma dura yuunivarsiitii seenee eebbifamee hojiirra turee namni sadiin faa lama faan akkasitti obboleeyyan isaa qara'an. Namni meeqaa jira as keessa? Harka baasan leenjuu amma taraa tana maaliif hin ta'u ree bareedaan ta'u. Kanuma kanaame hojii manaa isinii haa ta'u akkanumatti akkanuma itti laalaa jiru. Namni meeqaa jira yoo fedhe amma warra keessanirra ati kaduraati jiru. Shanyuma teeysanirra warra keeysaniimi. Maaliif kijibna nutiin kun amma? Amma akkan isin wajji kijibu feetanii amma? Namni asitti deemtanii itti dhuftan kun yoo itti kijibdan malee ana kijibuun ni ta'a. Ganda keeysan isin irraa dhuftan kana tokko tokko beekaani. Amma shanyuma tee warra keeysan keeysa yoo fedhe si qofaa jira ka digirii fudhachuu deemu ganaa. Li'awwali marra. Gosuma teessan keessa'u. Warra keessanitti hoggaas dhufne tun daranuu zeeroo ta'aa deemtii ammas. Araddaa teessan yoo ganda keessan keessa nam meeqaa dhufe yoo jenne amma kunis gaafuma nama rifachiiftu. Akka bakka fagoo jirru ni gartaami. Haya warri dura dhufe kun yoo kararraa maqe yoo kun hin milkaawin an akkamittiin ilmaan ganaa gandaa ol oofuu danda'a? Akkamittiin oofa? Ha kun asitti hin milkaawin. Ni mala. Gosa tee keessa ati deemtee yoo fashalaan galte ganaa gosti tee ilmoo ni ergiti. Warri keessan ni ergaa'u ganaa. Harroonni badanii gaaf tokko harreen baddee barbaadanii argan jedhan. Hanga tokko irraa arganii hammi tokkos hafe. Kana tokko ka ganda jiru lallabee heey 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 ilaala irra gooroo irra bahee aboo harreen tagalteewuu fayyaan qabdu alalan dhooytu dhiisaa taafteen barbaadinaa galaa jedhe. Beeyladaan fayyaa qabdu alala deebiftii beek. Akkanuma kanaa miti. Harreen umrittu alala hin deebiftu isiin. Namtichi hin beeyne. Aboo harree tagalteewuu ni dhukkuba. Alala hin deebiftu. Taan hin barbaadinaa ofirraa koottaa jedhe. Amma akkas taanaa du. Dhuguma hin baana amma akkas taanaa ijoollee teenya. Dubbiin nama hin kofalchiisu nama boochisa. Amma akkas taana moo nagayumaan nama alala deebisu taanee nagayaan galuu irra wayya. Maal jettan? Nagayumaan galuutu irra wayya. Rabbi isin haa tiisu yaa ijoollee tiyya. Diinilleen isin eeggata. Nabilleen isin eeggata sallallahu alaihi wasallam. Dhiira diin kanatti amantee diin kanaaf hojjettee Ka nabiyyoota hin ta'in duniyarratti itti milkooytee aakhirattillee milkooytee faaruu duniyaa fi aakhiraa argatteetu nu dura dabre duuba. Karaan irra deemnu karaa amansiisaadha, karaa waastinnaa qabu duuba. Karaa yoo isaa hojjetan kasaaraa hin qabne tijaaratan lan tabuur duuba. Karaa anbiyoota, karaa Aadam, karaa Nuuh, karaa Ibraahiim. Karaa san irra deemaa jirra. Karaa lifaatii hin qabu. Nasiibaa mi kadalinu nuti. Nasiiba jechuun maal jechuudha? Ayyaan laallata. Ayyaan laallataa mi nuti kadalaynu. Ta'uun ooltuudhaa mi? Waan jala muramee dabre. Shara'a lakum min addiini maa wassaa bihi nuuhan. Wamaa wassaa bihi Ibraahiima wa Muusaa wa Iisaa an aqiimu diina walaa tatafarraquu fiihi. Karaa Nuuhii dhaameen isinii dhaame jee Rabbiin Qur'aanatti. Waan waan Nuuhii karaa godheen karaa isinii godhe jee. Waan Ibraahimii karaa godheen karaa isinii godhe jee. Karaan irra jirtan karaa Nuuhi. Karaan irra